Ashamar kafuun akkam jirtu nagaa keessan nagaa kodhaa galata waaqayyo. Har'a waa dubbachuu barbaade. Yoo atiyyuu waa postii goote ati qubeen dandeessuu siin jedhu. Yoo ati waa jaalalaa dubbatte ati jaalalaan beektuu siin jedhu. Yoo ati waa amantii dubbatte ati waa amantii beektuu siin jedhu. Jechuun Feesbuukii kanarratti mirgi dirqamni namaan eegamu itti gaafatamaan Feesbuukii sun eenyu? Mee namatti gaafatamaa Feesbuukii nuuf ta'u nuuf filadhaa. Namni keenya sila waan nama xiqqeessu malee waan nama kabachiisu maaf hin dubbanne. Qubee afaan Oromoo irraas buruus qubee afaan Oromoo. Dirqama qubee afaan Oromoo sirreessinee hin barreessine taanaan Oromoo miti gaafa jettan sheemiin siniin qabu xiqqoo ishee. Oromummaa situ nuuf kenne immoo har'a Feesbuukii irratti baate ati barattee qubee afaan Oromoo erga digirii fiddeetii maaf fuuta biyya Arabaati maan taa'in Itoophiyaa keessa. As baatee waa'ee qubee afaan Oromoo har'a boru sarchii goote yookaan immoo waan namni poostii godhate sarchii godhuun siniif haaraadhaayi. Qubee afaan Oromoo. Maqaa qubee afaan Oromoo hin beeknu dirqamanii baradhu namni jedhee si barsiisuu hin jiru. Qubee afaan Oromoo hin beeknu jechuudha. Dammoo ebelu jaalallee ishii dhiistee ebelu jaalallee argattee ani kanan jedhu shaamarran biyya Arabaa kun anuma wajjiniinu waa'uma namaa qorachuun maaliif sin barbaachise? Abbaan fedhe jaallatee, abbaan fedhe dhiisee, abbaan fedhe jibbee maaltu sin gahe? Gaafa namni jaallate inni dullacha isheen dullatti. Yookaan isheen dullattidha yookaan inni dullacha waliin gitanii jedhu. Gaafa isaan immoo wal dhiisanii isheen jaalala beektu kanaaf ishee dhiisee jettu. Ani kanan jedhu maalumatu waa'ee namaa sin galte maalumatu waa'ee namaa sin qorqorsiise. Maalumatu sin gashee waa'ee namaa. Abbaan fedhe wal fuudhee, abbaan fedhe wal dhiigee, abbaan fedhe waliin jiraatee, abbaan fedhe yoo dhiise. Kan fedhe Bangaalii jaallatee, kan fedhe Naajeeriyaa jaallatee, kan fedhe saba Faranjii jaallatee mirga isaati. Garuu si waa'ee namaa sin qorqora isaati 24 guutuu Feesbuukii gubbaadhaan. Abbaan fedhe waan fedhe haa jaallatu, abbaan fedhe abbaa fedhe haa diigu. Anam fakkeenyaaf yoo jaalallee kee dhiise maaltu nama gahe? Anatu dhiise sintu na bulchaa? Warra Feesbuukiin keessattuu shaamarran maaliif isaati 24 guutuu Feesbuukii irraa oduu odeessaa ooltu? Isaati 24 guutuu waa'ee nama bulchaa ooltu. Jireenya nama bulchaa ooltu. Maaliif bultii namaa diigaa ooltu? Maaltu sin gahe? Isheen kaleessa heerumtee